Ustaz Ibsaa Hassan leenjii Sikkoof Mandoo ilmi Haji Adam Saaddoo yommuu gara Harargee lafa seenaa dhufu. Guyyaa takkaa ji'a 9 bara 2018 sagantaa eebba kitaabaa kan Ustaz Riyaad Sheek Adam Tuulaatiin barreeffame sagalee tooyidaa kan jedhu seenaa abbaasaa Sheek Adam Tuulaa irratti kan hundeeffame. Egaa guyyichi guyyaa kana ture. Haalaan markaa jirtan kanaan haasawaa babbareedaa fi dhaamsa gaggaarii eegadhaamee booda Ustaad Ibsaan yommuu gara xumuraatti sagantichaatti dirreerra bahuuf deemu ummanni jaalasaa ibsachuudhaaf kan laaluu fedhuu fi akkasuma kan dubbisuu fedhu kan duraan foddaa TVtii fi akkasuma miidiyaa hawaasummaa gubbaarratti argu malee ijaan lafarratti argee hin beekne ija isaa laalee adda baafachuuf jaalasaatiif akkanatti jala gawjee oole. Kanaaf egaa bareedaa keessaaf gubbaa umrii nuuf dheeradhu leenca keenya jechaanii poolisiin naannoo Hararii kan yeroo hedduu sagantaaleen gurguddaa akkanaa jiru Ustaaz Zanii Sheek akkasuma keessummaa gurguddoo kabajanii nageenya isaanii eegdan hedduu galatoomaa.